Sheekh! Ati biiftuu akka kan ishee daawwattee sheekha kijiba. Fidi maallaqa. Fidi maallaqa. Fidi. Maa balleessa maqaa ishee. Hojiidhaan garree, dalagaadhaan garree, waan dalaynu hin garree, nuti uummata dalaynu maallaqa illee haa ta'u, waan takka illee hin garree. Yaa Rabbi yaa Ilaahiyoo, yaa Rabbi ati. Riskii manumatti nu fidi gaa. Namni duraan dhufee asii nu wallaan ijoolleen jara kashifa kiyya san na rabbeekanii nama tokko illee hin garre. Yaa Rabbi ati yaa Rabbi ati gan miskinummaan kasaa bahu hojii biyyaanallee namatti hin beeksisin. Yaa Rabbi riskii. Yaa Rabbi yaa Allah. Arraan tana haara biraan laal nama laal jabbuuna laal wal gubbaan wal gubbaan wal gubbaan naa miti. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi ati riskii. Hojiillee haa tun gara hojii dhabne namni duraan ana uqqa dhufulleen dhaabbatee jira. Hin beekne. Geejjiba keessan illee gaara na rabbi kani waan beekne yaa rabbi ati laal lammaan dallaa isa buna laal nama laal haa fayyaa dhabes haa jinniin seentes hundaa'uu yaad laal har'aan tana irraa qeeblu du'aa jedhan. Maallaqa kana fiduu dadhabne yoo kara sheekaa kaan taate malee. Yaa Rabbi yaa Allah. Riskii jiingaa Rabbi irraa riskii laala. Walitti gatu, walitti gatu, walitti gatu. Kun na Rabbi kan dalagaa jedhabe biddeenaan jedhabe jechuudha. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Kitaabni kun maaluma jaa kitaaba kitaaba. Waan kana jaarraan beenu ta'an as. Mallaqumaa jagaa biddeena. Biddeenumaa achi bira hin jechuudha malee waan jiran. Waan takka maal bira hin beena barruun tun gamana karas deemti karaa deemti. Mallaquma kana gaba mallaqa hangaa yoo laffaatee fidde malee. Subhanallah subhanallah subhanallah. Har'a yaa Rabbi Allah Rabbi riskii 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 guddoo laal nutti fidin jiru yaa Rabbi yaa Allah. Oi eenyudha seenaa seenaa seenaa. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Taasuma. Maal sheekalleen dubbistu? Badhee sagantaa keessan irraa qabu jedhe. Maal gamteef demmoo random? Lakkina si dhukkubamoo? Nan dhukkubu. Ayya. Jaarsa kiyya tokko manatti galuu kan manatti galuu dide. Jaarsa kiyyaa? Jaarsa kam ba? Manumatti galuu dide afaanuma isaatu wallaalee yaase. Kanuma deddeema bara keessa. Jaarsa mana galuu dide? Manatti hin galuu? Subhanallah, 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 subhanallah. Duba akkami bakka inni jiru hin beektu? Bakka inni jiru hin beeku yaaba. Kanuma deddeemaa bakka sana irraa isaan beeku. Maal dalaga inni? Nama dalaga jeetuma deema. Waan kana dalagas hin beeku yaaba. Kitaaba kana naa laalte jeetiin dhufe. Haa kitaaba jechuun bakka inni jiru. Waan inni dalagu jiru. Okay, subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Manatti hin galu. Bakka sana jiraan beektu jechuudha. Ajaa'iba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Qoomantana si baasa bakka inni jiru siif ni maatii. Bakka inni jiru maddaan isii maatii. Wanni dawaadha. Nama garti dawaan akkatti. Dawaan kitaabni dawaan hundi kitaaba kana keessa jira. Haya, maamee ogartan naa laala. Amma si baasa. Bismillahirrahmanirrahim. Maqaa isaa eenyu? Muhammad. Keessa jira. Muhammad, Muhammad, Muhammad. Bismillah. Muhammad himi? Muhammad. Dalagaa isaa ammaan tana arge wallahi. Mee maal dalagaa naa laala? Himiya. Inni dhugaa jaarsuma keeti? Jaarsuma fayyaa. Jaarsuma fayyaa maan jaarsuma fayyaan hin ta'a. Maatti illee galuumi? Hin galu manatti. Ajaa'iba! Tuwai tidak hammaatu maara gisee dhufin na bira. Awwan isin beekaa ammaa na waan naa himeen dhufeera. Nama siime? Ganaan kana dawaa siif himaa gisee deemte namatti illee himi. Nama akka dhufe dawaan hundi nuti ni qabna jechuudha. Nama hawaa jala badanis fayyaa dhabus hundaa'u dawaan nama gara. Kana ammaan tana Mahammad dalagaa isaa siif himaati. Kalaas ammaan tana akka itti sirreessitu godhate waan jala guutuu bakka inni jirullee siif hin itti dheeyta. Mee anuma himi. Siif hin himaatii gara osoo waan shaakalaa waan sokkoraa. Meeqa yoo? 2000. 2000ti gaa ija gaa jaarsa badi dubbiin jaarsaan jabduudha jette. Bakka inni jirullee siif ni himaa ganaa jaarsaan kee ni jabeeffatta. Ni fidde ta'ullee itti si godha bakka inni sirraa. Gamaalaa guddaa qabadheen dhufne yaa sheeka keenya. Hakanuma qabda? Haganuman qaba. Ayyee. Ayyee kaan gisi biraa fidda. Dawaa siif hin godha. Bakka inni jiru siif hin hima. Bakka inni jiru. Galgala inni gisee galgala jedha. Dhugaa jiraa bee. Ganda wanniidha. Ganda gamaa sangaa. Ganda sumaan. Ganda abbaa sumaan fana beektaami? Ee nan beeka. Ee nan beeka. Biyya tokko achi Ganda abbaa sumaan san achi galan biratti Ee biyya lakkaa jira waan nan beeka. Inni achi gala jiru hin jiru mukaa gala jira. Akkasitti wal fuunaa hin jedhamu jiru. Ahaa, edaa inni achitti galee manatti galuu dhiise. Tanaan mana galuu dhiise. Mijoo saniin wal fuunaa jedhanii jedhanii ganda san jedhe inni. Haya, mee duuba nama akkamiin godhuu danda'a? Akkamiin godhuu danda'a? Akka godhu akka godhu. Isas hin dhiisin. Dawaan isaa harkuma tokko qabiiti. Tamboo isaa san jalatti irraa muri. Akkasumallee sirraa amma inni mijoo wal fuudhu yaa'anii jaannu wal fuudhu yaa'an. Amma torbaan kana keessa wal fuudhu yaani. Hin beekne garuu yeroo isaa wal fuudhanii amma giseen kayti. Jaarsaan kee bakka inni jirutti dhaqiiti. Tala xinnoo ablee walaanii gatti. Amma ni dhaqaa. Hin dhiisin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ah, wo. Lubbuun na gad deebitee haa. Amma kumatti 3000 gadde jechuudha. Yaa Rabbi yaa Allah. Bayyaa Rabbiin guyyaa bara gija karaa kanaan si jallate. Karaa kanaan sitti hin jabaatu bara gara. Alhamdulillah. Yaa Rabbi addaanu bara. Akkasumatti laa rizqi rizqi rizqi. Yaa Rabbi yaa Allah. Rizqi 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 addaanu. Harbi maallaqa. Amma gubatti sus dirqama jechuun jaarsa malee kuu qabu. Jaarsi fiidha. Namni beeka fiidii haadha waraantu. Maaltu naan gate amma lafa yoo godhe. Ammoo waan jee fudhaa warraan riskii guddoo riskii guddoo dhufu jira. Har'a guyyaan guyyaa maallaqaatiin jiru jiran gaadha. Yaa Rabbi Allah ammallee ilaali. Wal gubbaraa yaa Rabbi. Akkam taana duuba hojiin garree. Hojiin garree akkam taana. Yaa Rabbi Allah yaa Rabbi riskii riskii. Aboo amma karaa manallee karaan qabda. Karaan dalagaa ni jirti. Yaa Rabbi riskii itti qaben jettu. Yaa Rabbi yaa Allah. Aboo kitaabni kunillee baga jiraate. Warreen kan maallaqa harkumatti maallaqa bila kan dalagadde 10,000 mokkana. Akka jettin gaa nuu karaa manallee karaa qabalee. Rabbi riski riski riski. Aboo riskin. Akkuma bishaanii hojiin garree duuba akkam taanoo? Hojiin garree akkam taanoo duuba? Bismillah min shaitaan rajim. Awwataa jiraadhu wallaahi. Subhanallah subhanallah subhanallah. Yaa Rabbi Allah bara yaa Rabbi hojii keetis. Yaa dhabes. Nu hidin jiyo. Kitaaba illee biraa cakeenyi dana. Oi, seenaa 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 seenaa. Ulaan baa dhaabata. Seenaa. Maal gamtee hoo? Hoo? Mucaan maal ta'e? Amal kan? Ajaa'iba ajaa'iba. Hoo? Jinni. Jinni mana masih? Jinni. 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 Ajaa'iba. Ilmoo nama jinni seente. Hoo? Jinni. Ahaa. Dawaan jiru ni mugaa. Dawaa ammataa si godhaa miti. Dawaan ni jiraati. Dawaa si godhaa. Yaa jinni. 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 Ajaa'iba. Aboo mucaa Allah. Jinniin seente khalaas. Sin baasa jinni. Haa jinni. Bata maasa. Hin baatu? Dawaan ni jira amma si baasa. Dawaan ni jira. Dawaa amma taa si godha. Oo jinni. Maal taate? Yoo qaamaan guutuun na dhukkuba. Qaama guutuudha. Waan guutuun jiruu nan qabu. Jinni isin mana ni qabdaa? Khalaas dawaa amma si godhaas. Amma tafa kita. Tamam. Ayyee. Dawaa amma tara si godha dawaa ni jiraati. Uma yaasin. Dhageesse? No, no. Ambil. Ambil. Ini Fani, Fani. Oh. Dawa kun. Maal? Dawa sama dawa. Fincaan moo? Fincaani. Eeqa. Jinni amma sira badi. Kan dhuunaan. Nama seentu fincaan dhugan? Eega. Faashin akkanaati yoo miti. Fincaan sheekati. Fincaan sheekaa. Fincaan sheekati. Fincaan sheekaa dur dhuguun eessatti? Fincaan sheekati. Faashin akkanaa kun yoo meessu dhufe. Fincaan akkam fincooyte si? Fincaan sheekati yaa. Ha? Shani fincaan akkam fincaan? Fincaan sheekati. Fincaan sheekaatii fi fincaan namaa adda. Adda kan hin bartuun. Ajaa'ibumaa okkamee. Fincaan nafaa dawa hin dhugan. Olugi. Haya. Durba fincaan akkamitti hin dhuga? Fincaan. Oh. Fincaanii fi warratti maal jedhaman beektaa? Hayyee. Sharaabal sanaadha jedhaman. Hayyee. Kana galgalaa fi ganama tana takka fidattee jechuun. Dhugaa qulqulleedha kanuma. No, no. Fincaan qulqulleedha. Haya. Kan irraa kukuttee gadi bitte Hayyee gaafii. Inni sana sabaadee wanta kan jiru. Tamam. Tamam. Inni sana sabaadee. Innoo kanas jabeeffadhu. Dhuydaa. Dhugaa darsaa kana. Lola. Ay. Ay. Akka itti mi'aawu. Wayi mi'aa. Hayyee gaafii dhumattee. Dawaan nan bar dawaa addaati. Hoo. Kana lamee wajjin kan dhugan kan dhuge. Hayyee gaafattee sheekha kiyya gaagala. Waan sokoraa miti. Waan sokoraa. Dhimmoota hojjaa. Yoo kakaa rabbi isaa kennu gammachuu qaba. Abboo dalagaa nan dalagaa wal dhaabbattee waan. Suuqummaa mee kana kan isee 200 hayyee warratti maallaa guddaadha warratti. Subhanallah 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 yaa rabbi ammas abbaatis lad lad arre boo dalagaan wal dhaabbatti bakka itti immoo kana Hoi. Sena sena. Ulan banaadha. Sena. Assalamualaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asing asing asuman tae. Subhanallah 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 subhanallah. Sadaqallahu al-azim. Hayyee, eessa dhuftee hoo? Asa. Hmm? Subhanallah. Asii asa? Dua Ganda gamaati? Asii asii asii. Maal taate? Safar dari. Sirkuma moo kami? Oke. Maal taate? Sirkuma? Nana kepala gimana? Kalau kau nanya lagi. Ajaa'iba. Kana dubbiin maallaqa kam boo? Kani anda malah kan menjelah kuda. Hmm. Mama anda malah udah nanya lagi. Eessaa maallaqa salaa fuudhan? Ajaa'iba. Anna sheek maqabbus. Haa? Mana kuda tapi. Manaa fuudhanii? Hmm? Sila apa makan nasi yang aku ceritanya. Nabaraa dhageesse? Eh. Bareeda bar nama hedduun dawaa godhu jira. Haga madara isaa dhufte kaan dawaa kaatan nama san si baasee jechuudha. Duba kan malanii mala guddaadha. Maallaqa guddaa dha amma akkuma naa deebisu gartee. Akkuma nama sana yaamtee naa deebisu. Akka jechuun nama san beektee nama san siimu. Akkam dalagee mala inni erga isa dhaabate? Amma guyyuma 3 beekamee. Guyyaa 3 jechuudha. Guyyaa 3 guyyaa 3 gahee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب هنا ستي. سبحان الله سبحان الله. Guyyaa meeqa jaa? Guyyaa 3 dura. Isaa jarratti godhamee jira. Mana meeqa? No, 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 no. Kun isaa kana jaa kana jirtu mi? Jarratti godhamee. Wala. Mana isaa jarratti fuudhamee. Mana kee akkasitti isaa jarratti fuudhamee. Okay. Malaan keetis nama malaan kee fuudhes. Siifin himaa. Malaan kee amantaa dheeyitee irraa fudhatte. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Maqaan kee Dureedha? Dureetti? Akkasimi? Maqaan kee Dureettidha. Maqaan kee amantaa nama fuudhe siima. Nama fuudhee ammaan tanaan si himachuudha. Dawaan inni mukkoo jiru dawaa hedduu qabna. Raashee buusuma mukaa kuttaa jenna maan. Raashee makka buusu osoo jiru namni maallaqa nama irraa fuudhee nama kan dhukkuba. Namni hedduu kawaa dhabee rakkatatti jiru jira. Ee nama hundatti hime nama mukaa dhufani. Nama mukaa dhufani itti hime. Waan sheekaaf jedhi. Meeqa kun? Dawaan nasiibin godha. Mala kan kenaa fuudhe. Siifin himaa. Akkamati eessa galtanii? Mana eessa? Asuma gama lama. Gama. Ganda gamaati? Aboo. Hin jeeti. Dawaa siifin godhaati. Takkanaati. Dawallee siifin godhaati. Uma jaatiin godha. Taa'i. Suutti deemta. Way kulaasan gochuu fa'a. Dawallee siifin godhaati. Uma jaatiin. Subhaanallah subhaanallah. Maqaan kee eenyu jettisi? Dureetti. Ahaa. Dureetti. Ganda gamaatii mi? Ganda gamaatii ati suuqii deemta. Mana sheekaa dhufanii akkatti hin deemani beekte afaan qullaa. Suuqii deemta. Mee sig. Sig mee. Hojii bareeddu boo daakuma duraa irraa bilaa ishii kenna hojiin dhabee dalagaan dhabee ishee taa malee egaa malee inni ni jira boo. Abboo maallaqa nama argadhe immoo. Ah alhamdulillah rabbil alamin amma akkasitti ilaal jimaa hojii bitadhe akkasitti ilaal sharaaba kiyyaan waan bitadhe qamaati kanaaf hundi jira. Dawaa maaliin dalagaa ganama zaata akka jamareetin akka galgala halkan za'a 5 addan dhaabu. Abboo 1 2 3 4. Sheekh! Oh. Ati biiftuu itti kan ishee daawwattee Sheekha kijiba. Ati maal fidi fidi maal fidi. Fidi balleessa. Maa balleessa maqaa ishee. Biiftuu irratti Alla alla kana ati dindeemu. qarxaasi ati maaliif Alla kana dindeemu. kijibaan biiftuu dawa jettee natti kan ishee maaliif akkana Kana mana kasan ta'uu dha daba. maqaa ishee kamaa balleessa.